kanaaf akka jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa warra Tsiyoonii humna dhabanii gaafa isaan abdii dhabanii garatti gora wallaalanii taa'an ilaala. Jarri kun hojjechuu yaadu garuu hin danda'an. Maaliif ennaan humna dhabaniiru? Ka'uu barbaadu garuu hin danda'an. Ba'uu barbaadu garuu hin danda'an. Steeppiin guddina isaanii fuulduradha kan isaan ilaalan. Wanti dudduubatti harkisu immoo baay'eedha. Addunyaa kanarraa kan nama dadhabsiisu baay'eedha. Kan nama jabeessu muraasa. Namoonni baay'een ka'uu barbaadu garuu hin danda'an. Humna dhabu, jijjiiramuu dadhabu, ba'uu dadhabu. Waaqayyo raajii kana gaafa dubbate warra kufte kanatti dubbate. Yaadi isaanii kufe, amantiin isaanii kufe, jireenyi isaanii kufe, ka'uu warra dadhaban. Mana kee keessatti Waaqayyo, waldaa isaa keessatti Waaqayyo, tajaajila ati qabdu keessatti Waaqayyo kaatee akkati deemtu barbaada. Akkati nama taatu, akkati boojiitu, akkati darbitu. Yoomiyyuu Waaqayyo akkati caaltu barbaada. Isa si caale, sagal si qabe, darba kan si dhawwe akkati caaltu barbaada. Seexanni garuu kana barbaadu. Addunyaa kanarraa seexanni nama Kiristoosiin qabu hin jaallattu. Maaliif ennaan Kiristoos mo'ataadha. Nus mo'attoota. Warra mo'atan kana hin jaallatu. Xumura isaa beeka seexan. Maal akka ta'uuf jedhu beeka seexan. Atis maal akka taatu beeka seexan. Waaqayyo raajii kana gaafa dubbate bara fidee dubbate. Eenyuuf? Warra Tsiyooniif. Bara fidee, yeroo ka'uu fidee, yeroo ba'uu fidee, yeroo jijjiiramuu fidee, yeroo caalanii argamuuf harka irratti baadhatee dhufee irra dhaabbatee tanas jedheen. Kan Waaqayyo irra ka'isin jechaa jiruuf bara sii fidee jira. Yeroo sii fidee jira. Eebba sii fidee jira. Nagaa sii fidee jira. Kaatee akkati fudhattu barbaada. Dibata sii fidee jira. Kaatee akkati fudhattu barbaada. Yeroo sii fidee jira. Kaatee akkati hojjettu barbaada. Calmadee kaa'een jedhu Waaqayyo. Tarii nama dadhabee jira. Tu deemu tu hojjetu. Tarii nama abdii dhabee jira. Fira laalee nama laalee. Ergaan qaba. Warri samii ilaaltan. Warri isa ilaaltan. Yeroon ka'uu keessani. Keessani. Kesan biyallah የእናንተ ነው መነሳት ሃሌሉያ መከጀድመ የሮን ከው ከንኮት ሄዳያት ዋው ወልሳማ አሳ ወልሳማቲ ዲነ ጺጋሲሳቲ ዲነ ጬጳሲሳ ለያሲሳ አሳ ጋፋ ሶፍተን ዲነ ለያና አሰይና ዱብሲን ዱበተን ሰይጣነ ከ ለያሲሱ ነማስ ብረጅሩኒ ለያና አሰይኒ ለያሳ አሰይዲመ ሃሌሉያ Kaudandesa me warri kau barbaadan haleluya baranni yerooti kaatu waan si dhufeef harki gara kee dhufe si kaaseera lafa me na kaaseera lafa dhaayyaati lafa ka'een itti fufeedha meeyyaati haleluya Yesus gooftaadha sagalee Waaqayyoo yeroo dubbatu